أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا بيجي إبساروغا خنين الدنيا خنر جراتن هندي خيسنو بك جرتنتي سلامتان نجيني رحمني ربي إسنر هاجراتو وبلينكي يا خيرو ديرتوف استديو يا خنران أبدن اللين ولد ديبيني الحمد لله حال جروتي في واني أر ولنو ديب سمو تيكي تكانو اللي هي جاني أفان غندور سفاري من اللي كتي أكسي دررت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كينيا غيا برو غيا تيكي غيا ولبوما غيا بلسوما غيا أبوتين بيا أورومومان warree abbaa biyyaa ta'an ittiin beekamu guyyaa sanii jechuu. Guyyaa kana namni akka laalu jiru guyyaan kun baaqaa fi callaan itti adda baatu guyyaa laafaa miti jechuu. Uummanni Oromoo akkuma beekamu jaarraa takkaa fi cinaa bara 150 gabrummaa mootota Habashaa wal faraqaadhaan irratti daddabraa ture jala qabsaawaa irratti du'aa irratti biyyaa baafamaa lafti isaa irratti saamamaa rakkina hangana hin jedhamne dhandhamaa akka uummata gaanfa Afrikaatitti rakkoo guddoo dhandhamaa ture jechuudha. Uummanni kun waqtiin isaa geessee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bal'inaan isaan heddummeessee afaan isaanii afaan namni hedduun haasa'u godhee akkasuma rakkoo zamana meeqaaf irraa gaggeeffamaa turte san hundaahuu jalaa dandamatee sabni kun kayroo meeqa duguuggaan shanyii irratti godhamuuf yaalamte duguuggaa shanyii san hunda jalaa rakkina naftanyoota ummata akka Minilikii fi Yohaannisii fi Haayila Sillaasee fi Mangistuu san hunda jalaa dandamatee saba bara 150 guutuu naftanyaan warri gita bittaa naftanyaa irratti dhiichisaa bahansan hunda dandamatee saba as gahee jechuudha. Saba silaa akka yaadameen gaanfa Afrikaa keessaa dhabamsiisuuf yaalame Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hormaata isaa bal'isee lafa tanarraa akka guddatan akka dagaagan akka bareedan akka miidhagan godhee Rabbiin hanga ammaa jiraachisee jechuudha. Silaa akka alagaan lafaa nuuqaateen waa asin jirru maaliif akkana jettee jechuun keessaniin oolamu amma yeroo Oromoon dammeeytetti yeroo Oromoon mootummaan biyya Itoophiyaa san nu harka jirti mootummaan gaanfa Afrikaa tun nu harka jirti akka gaanfa Afrikaatitti tokkummaa uummannee jirra walquba qabaannee jirra walii hadooduu eegallee jirra wal dhagayuu eegallee jirra wal jala deemuu eegallee jirra walii ajajamuu wal gorsachuu eegallee jirra biyya san nama nuurraa tahe ka afaan keenya beeku ka seenaa teenya beeku kanu beeku kanuti jaalannu kanuti kabajnu kanuti abdannu nuu qabatee yeroo jannutti naftanyaan firii lama jibbaa abbootiin isaanii amata 150 akka habaqaalaatitti garaa isaan kaatee yeroo itti baafachaa jiranii jechuudha. Ummanni Oromoo guyyaalee 3 dabran kanarra dhaabbatee amatoota waggootan dabree hangam takka dhiibbaa gita bittaa naftanyaatirraa isa godhamu jirtu akka dandamate guyyaan 3 kuni guyyaa akka malee ragaa bahu jechuudha. Maaliif jennaan lafti Finfinnee tagita bittoonni naftanyaa ummata Oromoo tuulamaa irraa buqqaasanii naftanyaan lafa qabattee lafa babal'ifannaa godhatanii qotee bulaa keenya dhabama godhanii qotee bulaan keenya zabanyaa itti ta'e keessatti ammallee lafti tun teessanii miti zamana tokkummaa zamana dammaramuu zamana bilisummaa jihee namni dhiichisaa jirutti ammallee Oromoon isin akka nuti bashannannuuf akka nuti dhiichisnuuf akka nuti cooma nyaannuuf qabsooytanii duutanii nuuf fiddan jettee naftanyaan magaaluma teenya keessatti handhuura Oromiyaa sanuu naannawa qarqara tokko ittiin himan bahaa dhihaan kaabaa kibbaan naannoon Oromiyaa itti marfam lafa
abbootii teenya tuulamaa lafa abbootii teenya shawaata tuulamaa lafa tanarratti dhiibbaa godhuun dandeessan lafa tanarratti alaabaa teessan fannifachuun dandeessan afaan keessaniin dubbachuun dandeessan lafa tanarra fiidanii caffaruun dandeessan lafa tanarratti maalummaa keessan calaqqisuun dandeessaniin kun waan abbootiin isaanii amata 150 safaarii miniliktana qallabaa turanii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya ummanni Oromoo jabina amma qabu kanaan tokkummaa amma qabu kanaan wal dhageettii amma qabu kanaan hangam takka hanga gita bittoonni naftanyaa ummata kana lafaa dhabamsiisuuf yaalaa ture hubachuun nama amma dhalatee kaseenaa dabren beeyneefillee ifaadhaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya guyyaa boruu kana yoo furanne nuti warri biyya alaa jiru hoo guyyaan boruu kun seenaa keessatti maal galmeessinee dabaruu qabna? Guyyaan boruu kun guyyaa akkamiiti? Ammarraa qaatiraa bulu jirra. Guyyaa boruu kana fedhu lubbuun illeen haa baatu abbaan biyyaa Oromoo akka tahe magaalaan Finfinnee handhuura Oromiyaa akka taate agarsiisuuf Oromoon bahaa kibbaa dhahaa dhihaa kaabaa kibbaa irratti wal guurtee achitti bahu jirti. Obboleeyyan keenya heddummina keessa naannawaa tokko tokko humna magaalattiitiin ala tahee magaalaa Burraayyuu keessatti namni waa nyaate faa dhabee jira. Nuti akka sabaatti wal bira dhaabbannee ijoollee teenya tan abbootii qabsoo Oromoo baroota 28 baroota 50 dabre qabsoo Oromoo tanaaf rakkamuu turan guyyaa boruu biyyatti deebi'an kanaaf simannaa godhamtuuf galu jiran kana waan addaa takka mul'isuu danda'u qabnaa jechuudha. Akkuma beekamu guyyaan sadeen kun ashaaraa mataa isaa faajjii mataa isaa dabarsee kutee ummata Oromootiif jabina malee waan if booda deebi'aa nama deebisuu miti. Lakkuma ummata Oromoo dhiibbaan itti hammaatu, lakkuma ummata Oromoo hacuuccaan itti heddummaatu, lakkuma ummata Oromoo rakkinni itti heddummaatu ummata kana xiiqii keessa galchee akka isaan falmatanii ummata naftanyaa kanallee ifirraa faccisanii gara bilisummaatti dabaran isaan godhaa jechuudha. Wanni amma godhame kun ilaalcha ummanni naftanyaa kan hin jaalanne sirna gita bittaa duraan ture sanurratti deebisuuf tattaafatu kana hundaahuu waan irraa nu hubachiisaatii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya guyyaan boruu ummata Oromootiif guyyaa addaati. Guyyaan boruu guyyaa Oromoon abbaa biyyummaa itti raggaasifatu. Guyyaan boruu guyyaa Oromoon tokkummaa isii itti labsattu. Guyyaan boruu guyyaa Oromoon kabajaa abbootii ifiitiif kabajaa warreen isaaniif qabsaawaniif kannu itti agarsiistu. Guyyaan boruu guyyaa magaalaan Finfinnee shurufkaa waggoota 150 Oromummaan keessaa dhabamte itti deebistee harkattu. Guyyaan boruu guyyaa faajjiin teenyaa biyya Finfinnee magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti ittiin ol qabamtee ittiin shubbisamtee ittiin dhiichisamtee safaarii minilikii fi adawwii naftanyaa garaa itti gubnuu jechuudha. Guyyaan boruu ummata Oromootiif guyyaa walabummaati. Guyyaan boruu ummata Oromootiif guyyaa bilisummaati. Guyyaan boruu ummata Oromoo guyyaa tokkummaati. Guyyaan boruu ummata Oromootiif guyyaa injifannoo guyyaa addaa guyyaa seena qabeessaa jechuudha. Guyyaa seena qabeessa kanarratti qeerroon teenya akkuma baroota shanan dabran kana xiiqii keessa osoo hin galle obsuun waa adda hubachuun qabsoo teenya taamata meeqaaf laamshoyte tana as geessanitti guyyaa tokkicha kana obsanii magaalaan isaanii lafti isaanii akka hin jeeqamne namni akka ummata Oromoo kana akka addaatitti hin hubanne akka ummanni ilaalcha addaa nun qabaannetti guyyaa boruu gaggeessuun nurratti dirqamaa jechuudha. Yeroo kanatti namni nu tuttuqu jiru kun safaarii minilik qofa osoo hin taane warreen faayidaa siyaasaa isaanii keessa oofachuu deeman warreen jijjiirama kanan feene warreen jijjiirama kana qabeenya amata 28 lafa Oromootirraa ummata Oromootirraa saamaa turan wayyaalaa takkaanuu iyyaala Adisaabaa ashabbaarii gabbaasee ummata Oromootiin jeeqaa jiru waan taateef jecha ummanni Oromoo jibbiinsa saba tokkoo osoo mul'isne dhiibbaa tokko saba biraa nama afaan biraa qabeenya namaatirratti osoo hin goone akkuma kabajaan teenya amata shanan kana dabartee deemu jirtutti qeerroon teenya guyyaan boruu
guyyaa qabsoo keenyaaf guyyaa addaa guyyaa murteessaa guyyaa nuti garaan keenya dhadhaa fi deeme itti nu dhugu waan taateef jecha guyyaa kana obsaan haa dabarsinu. warreen isin dura dhaabbatu warreen magaalaa Finfinneen seentan jiru sanuma hundaa'u suutumatti hararraa kaasaatuma bira dabaraa ummanni keenya yoo bakka takkaa dhaabbanee jennee itti ijjineewu ummanni rifatee onneen keessaa baate tana waa jirmamata harka guurratanii yaa'uu fi hundaa'u osoo keenya sagaleen teenya qofti ummata nu dura dhaabbatu kana sodaachistee akka isaaniif booda deebi'an godhuu ni dandeessi jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya guyyaan boruu guyyaa addaati. Mee waa'ee faajjii Oromoo tana gizee dubbannu ummanni biraa takkaanuu joollummaan teenya ta Oromoo tana dhageeffachuu jirtuu fi taganaa na dhageeffachuu teessulleen faajjiin amma ummanni irratti dhumaa jiru tun faajjii dhaaba tokko qofa itti fakkaati jechuudha. Warreen alaabaan abaa'oo amma dubbatamtu tun alaabaan abaa'oo amma dubbatamtu tun alaabaa saba dhaaba siyaasaa tokko qofa itti fakkaattu dogongortanii jirtan. Alaabaan amma ummanni keenya irratti dhiiga isaanii dhangalaasaa Finfinnee keessa jiru tun alaabaa abbootiin teenya waggoota 50 dura yeroo qabsoon waboo eegalamtuu yeroo qabsoon abbaa biyyummaa eegalamtuu yeroo qabsoon walabummaa eegalamtuu yeroo qabsoon waraana bilisummaa Oromoo eegalamtuu abbootiin teenya kanaatu bakka nu bu'aa kun faajjii teenya tun alaamaa teenya tun alaabaa teenya tun mallattoo bilisummaa ummata Oromooti ja'anii kaayyatanii jechuudha. Alaabaan Oromoo alaabaan abaa'oo maqaan itti maxxanfame tun alaabaa dhaaba siyaasaa kamuu osoo hin ta'in alaabaa ummata Oromoo miiliyoona 50ti. Alaabaa ummanni Oromoo kan ilaalcha abaa'oon qabnelleen sababaasiitiin itti du'aa turan, alaabaa haawwan keenya itti ajjeefamaa turan, alaabaa qabsaa'onni keenya meeqa dhiiga isaanii irratti dhangalaasan, alaabaa qabsaa'onni keenya irree hedduun biyya isaaniitii bahan, alaabaa qabsaa'onni keenya qabatanii wareegaman, alaabaa qabsaa'onni keenya isii gadhaabuuf jecha wareegama meeqa itti kafalan, alaabaa abbootiin teenya itti duute, alaabaa qeerroon itti fannifamtee itti biyyaa baafamtee itti salphatte, alaabaa sababaa isiitiin lafti Oromiyaa itti saamamte, alaabaa sababaa isiitiin ummanni Oromoo biyya san keessatti akka lammii lammaffaa gaditti itti ilaalamuu ture waan ta'eef jecha alaabaan amma ummanni Oromoo irratti wareegamu jiru ta dur itti wareegamaa ture tun alaabaa dhaaba siyaasaa tokko osoo hin tahin alaabaa ummata guddaa, alaabaa ummata wayyabaa, faajjii ummata Oromoo, faajjii bilisummaa Oromoo, faajjii walabummaa Oromoo, faajjii tokkummaa Oromoo halaalatti isii arke isiif dheebootu tan alaabaa ummanni halaalatti isii arke isii yoom ifi qabee gammadaa itti yaadda waan taateef jechuun alaabaa abaa'oo tana tuttuquu jechuun ummata Oromoo bal'aa miiliyoona 50 kana tuttuquu jechuudha jechuudha. Obboleeyyan keenya kajibbaa shanee qabdan, kajibbaa siyaasaa abaa'oo yeroo ammaa tana itti deemtu qabdan alaabaa shanee fi alaabaa dirqama sirritti adda baasnee beekuu qabna. Guyyaan kun guyyaa jibbinaatii miti, guyyaan kun guyyaa negatiif walirratti haasawanii miti, guyyaa Daawit Ibsaa arrabsanii miti, guyyaa murna shanee arrabsanii miti, guyyaa ummatoota keenya ka biyya galaa jiru kana ittiin xiqqeessanii miti, guyyaa qabsaa'ota keenya, bilisa baastoota keenya, wareegamtoota keenya, falmattoota keenya warra ija nurraa bane jennee isaan san kabajaa abbummaa akka ilmi abbaa kabajutti itti kenninuuf guyyaa hamilee isaan cabte hamilee waggaa 27 guutuu alagaa fi nutilleen osoon beene isaan cabsaa turre san hamilee isaanii deebisnee itti ijaarru guyyaa guddaa keenya itti kabajnu, guyyaa isaan itti galateeffannu, guyyaa waboo itti simannu, guyyaa Finfinnee Oromummaa urgeessinu, guyyaan Finfinneen Oromummaa bareeduu taate waan taateef jecha ilaalcha negatiif ilaalcha osoo safaariin Minilik nurra caffaraa jirtu nuti fuula wal dura deebinee walirra caffarruu miti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya hanga dandeenye warreen sooshaal miidiyaa kanarratti dhiibbaa godhuudhaan beekamu, warreen sooshaal miidiyaa kanarratti shanee xiqqeessuu fi shanee qaqqabuudhaan beekamu hundinuu amma ilaalchi san keessaa haqamee jira. Ilaalcha shanee xiqqeessuu hin qabnu. San gaafa siyaasni
ولقلي لفتكر تاني أورمون أبوتين قدا أبوتين أمنتي هيون أورمو خيس سيناني دبتن نموان إساتات في لتاجتو خون قيا أبليين كينا قامت ديدم تربة قام خينا را الدم بهاني براها خيسة تركتشا جرا لفايساني أوروميا فين ميلان تقوان تيفجتشا قيا نموتو إلال تتوكون سقلي تكان إجتكان وانمتكان ولينتاني وان أدوي تينيا غراغوبا وان أدوي تينيا أرسا وان أدوي تينيا غرغر بهنسي أورومو أما بوده هنجور جئي غرا مرچيسا بيا اتورم توجچو خناف أبليين كيا ورّي بيا على جرتن يودن ديسن كيرو فنفنة خيستي بيا لمن كنا سببا هدومين نمات نياتا دبو سببا هدومين نمات ترانسبورتي دبو مالين جلا إرچون خنافا أكمتي غرغارا أكمتي جولي تينيا أكا بيجيسن alaabaan amma xixiqqoon gara isaan gubde kun fooqii finfinnee keessa jirtu addabaabaayii finfinnee keessa jiru lafa oromiyaa waan ta'eef jecha naannawa addaaf kan finfinnee jirurraa qabi hanga magaalaa walakkaa hanga eerpoortiitti hanga bakka mootummaa hundatti akkamitti alaabaan tun dhaabbatti ka alaabaan qabne akkamitti alaabaa tana qabachuu danda'a yoo dandeenye sumuun shilingii qabnu ummata kanaan ergine alaabaa akkanaa bitadhaa alaabaa akkanaa baasaa deemaa jenneeni ilaalcha keenya sirreessinee ummata keenya kanuu je'ee dhumaa ture qeerroo teenya tanuu jettee wareegamaa turte qeerroo magaazii agaazii dura dhaabbattee ummata hidhannoo guutuun dura dhaabbatu san qalamaa fi sagalee isaanii qulqulluu qofaan dura dhaabbachaa turan san guyyaan hamile itti horru guyyaan qabsoon teessan ta'amata 5 godhaa turtan amma karaa akkachuu jirti amma booda ilaalcha adda addaa ko Oromoo keessa jiru kana walitti fidanii akka dhaabonni siyaasaa Oromoo kun walitti baqanii Oromiyaa tana yoo taate sirna federaalizimiitiin bulchu yoo diddee safaarii kanu tuttu taate immoo keewwata 39 wayyaba godhachuun Oromiyaan akka if bulchu irratti ummanni Oromoo murteessee akka karaa gaarii deemnu walidhaamuun qabnaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya kanneen hanga ammaa ummata Oromoo ganamaa fi galgala alaa fi keessaa gargaaraa jirtan waan addaa qabachuu qabdan jechuudha. Alaabaan tun alaabaa amantii takka bakka buutuu miti. Alaabaa ummata Oromoo kan muslimaa, kan kiristaanaa, kan waaqeffataa, kan amantii hin qabne hunda bakka buutu. Alaabaa ummata miiliyoona 50. alaabaa onnee nama Oromoo hunda keessa jirtu alaabaa adawwiin akkaan jibbitu waboon qaama sabaa guddaa ka adawwiin maqaa isaanii dhagayuuf naatu ummanni abaa'oo ka amma galaa jiru kun ummata adawwiin sagalee isaanii dhagayuuf naatu ummata adawwiin harkaa isaan hin feene ummata adawwiin akkaan sodaatu waboon teenya xiqqaatte guddatte ummata kabajaan biyyatti galuu deemu hanga dandeenyetti haala isaan irratti galanii kunuunfamanii dhiibbaa hanga ammaa biyya barahaa san keessatti ooyiruu fi mana hidhaatii fi bakka adda addaa keessatti isaanirra gayaa turte san akkamitti dandamachuu qabanii baatiin tun baatii waboo bira dhaabbannee lafti teessan tana biyyi teessan tana magariisni keessan kana bishaan keessan kana samiin teessan tana gaarreen keessan kana baddadareen teessan tana jannee bira dhaabbannee waboo mataa ol qabachiisuu qabnu jechuudha. Yoo ummanni dubbii godhe san ummanni Oromoo amma booda abadan ummata Oromootu dhabamee dhabama xiqqaa amma garaa ba'u jiru itti dhabama malee ummanni Oromoo amma booda naftanyaa jalatti gabroomee numan bulle ummanni Oromoo sakandii takkaaf guyyaa tokkoo fi jaarraa tokko dhiisi guyyaa tokko baatii takka torbaan tokko amata tokko dhiisi guyyaa tokko sakandii takkaaf ummata gabrummaa baadhachuu hin dandeenye akka taate ummanni Oromoo qeerroon teenya abbootiin teenya haawwan keenya qarreen teenya bara amma dabarsine kana agarsiisanii jiranii jechuudha. Tanaaf obboleeyyan keenya ummanni Oromoo amma booda yoo bilisummaa taate malee dhiibbaa takka tan saba biraa saba wayyaban tahin saba isaa gadi saba xiqqaa isan geenye kadurillee isa dhiibaa ture ka ilaalcha siyaasaa dur qabu san ammallee ummata Oromootii irratti gaffidee lafa qabachiisuu fadhu san
sakandii takkaaf ummata Oromoo fudhachuu hin dandeenye ta'u sabni biraa akka baru tokkummaa teenya jabeessinee adawwii teenya halaalatti ilaallee adda baafannee osoo balaaleeffannee ifi kaasuun taane siyaasaan hoogganamuudhaan smartii ta'uudhaan sammuu teenya tana wanni rabbiin nuu kanne akka yaannee xiinxallee itti waa dalaynuu fi akkuma amma dura siistama istiraatejii adda addaa baasnee adawwii injifachaa turretti rakkoo amma keessa galle tana istiraatejii adda addaa baasuudhaan adawwii teenya mataa gad haa qabachiisnu. Finfinneen lafa Oromiyaa lafa Oromoota tuulamachaa fi tuulamaa akka taate haa beeksisnu. Guyyaan boruu guyyaa Finfinneen bilisummaa itti baatu, guyyaan boruu guyyaa Finfinneen ummanni Oromoo faajjiin ummata Oromoo tambara 50 gaqqabamaa turte itti samii keessa madandisuu teessu jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya guyyaan boruu kun guyyaa laafaa miti. Ammumaanuu eegallee jala bultitti jirra, qaaxir bulu jirra, katakkaa alaabaa san ijaaniin arkinii jira, kafootorra malee harkaan hin qabatinii jira. Guyyaa isin hundi dharraa itti baatanii yoo harkaan qabachuu baattanillee guyyaa obboleeyyan keessan katakkaa ijaan arkin isinii itti arku. Guyyaa dhugumaan alaabaan dhiibbaadhaan Finfinnee keessaa baate tun Finfinnee keessa itti qubattuu jechuu. Guyyaan boruu guyyaa itti adda wal qoodanii miti. Guyyaa Oromoon bahaa dhihaa kaabaa kibbaan magaalaa Finfinnee dhuftee bakka seenan dhoorkuu teessuu jechuudha. Ka hafelleen ka eedanuu kana tiraanispoortii dhabe sumuun shilingii itti ergaa rabbi sodaadhaati namni keenya walitti qabamee magaalaa Finfinnee san yoo fedhe asfaaltii irraa harrafu guyyaa kana qabsoon akka naman goone hin qabdu. Guyyaan boruu magaalaan Finfinnee teenya ta'u kalafatti hafe hundi xiqqaa guddaan abbaa fi haadha makiinaa kaafatanii ka makiinaa qabu makiinaa ummata kaasee magaalaa Finfinneetitti ummata haa guuru. Yaa rabbi sodaadha. Ummanni Oromiyaa keessaa nu dhaga'u jirtanii dhageessan barreeffamaanis isinitti himna. Yoo dandeessan abbootiin makiinaa qabdan akkuma amma dura qaamota siyaasaa murna aktiivistoota qabsaa'ota keenya simachuuf wal bira dhaabbattanii qabeenyaan yaadaan wal deeggaraa turtan abbaan makiinaa qabu hundi makiinaa teessan kaasaa. Ummanni Oromoo xiqqaa guddaan tokko akka hin hafne akka jiddu galeessa Oromiyaa handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee magaalaa guddittii Oromoo magaalaa guddittii Itoophiyaa magaalaa guddittii Afrikaatitti Oromoo walitti qabamtee magaalaan guddittiin Afrikaa magaalaa teenyaa jettee Afrikatti illee himtee safaarii Minilikitti illee himtee naftanyoota gita bittaatitti illee himtee mataa isaanii qaqqabachiistu. Ummanni keenya qabaataan qabeenyaan beekaan beekumsaan qabsaawaan qabsoosaatiin ka dubbii beeku dubbii abbootiin gadaa ummata Oromoo walitti araarsuun haala kanaan ummanni keenya dhufee Finfinnee bakka qabatan bakka dhaabbatan ummanni Oromoo masqala addabaabaayii irraa achiin ilaa asii gadiin ilaa eerpoortitti asii gadiin ilaa Akaaqii Qaallittiitti gara kanaan immoo karaa Ayyarteenaatii fi ilaa Sabbataa Burraayyuu Sandaafaa Laga Xaafoo Laga Daadhii Akaaqii akkana naannawa kana hunda hanga gayutti bakka namni miiliyoonni yoo xiqqaate namni miiliyoonni 10 argamuu qaba. Ummata Oromoo miiliyoona 50 keessaa warri baadiyyaa fagootillee jiru dhufuu dadhabee keessaafuu ummanni naannawa Finfinneetti argaman akkasuma ummanni Oromoo magaalaaleen Finfinnee irraa kiiloomeetira 100 irratti argamtu akka namni tokkoon hafne guyyaa boruu. Guyyaan boruu guyyaa laafaa miti. Guyyaan boruu guyyaa walabummaati. Guyyaan boruu guyyaa addaati. Guyyaa Oromummaan itti calaqqisamtu. Guyyaa hafuurri keenya kan Finfinnee irraa dhabame itti gaddeebi'ee Finfinnee irratti olaantummaan irratti agarsiifamtu waan ta'eef jecha abbaan fedhe waan fedhe haa dubbatu. Adawwiin hanga feete nu bira haa dhaabbattu. Adawwiin hanga feete faajjii teenya gad haa buustu. Isaanii hin jilbiifannu ammallee hin jilbiifannu borullee hin jilbiifannu. Kanaaf ummanni Oromoo kanaannaa wasan jiru hundinuu akkaataa itti dhufee Finfinneen handhuura Oromiyaa ta'uu Finfinneen handhuura Afrikaa ta'uu lafa Oromoota Maccaa fi Tuulamaa ta'uu lafa abbootiin teenya gifii adda addaatiin irraa buqqa'an ta'uu guyyaan boruu guyyaa itti dhufanii agarsiisan waan ta'eef yaa abbaa qabeenya qabu yaa abbaa qabeenya qabu yaa abbaa beekumsa qabu keessaafuu abbootiin qabeenyaa Oromoo hanga dandeessan qeerroon qabeenya hin qabne
akka baandiraa takkaanuu alaabaa takkaanuu faajjii oromoo ta'a dawwiin garaa gubachuu jirtuuf mataa deemu hundi harkatti qabatee waan itti du'aa turre tana waan itti biyyarraa buqqa'aa turre tana waan itti hidhamaa turre tana waan itti qabsaawonni keenya itti du'an tana namni hundi akka qabatee deemu yoo dandeessan maallaqa keessan kannaa fi bakka itti godha tana achi qabsoon hin jiru. Qabsoon guyyaa boruu qabeenyaan wal bira dhaabbachuu qeerroo teenya ta bakka bultu dhabde ta hoteela qabachuu dadhabde ummanni oromoo xiqqaattanillee ka magaalaa Finfinnee keessa jirtan mana keessan qeerroo naannawa adda addaatirraa dhufu jirtuuf bana waan qabdan biddeena goggogaallee taatu bishaan irratti obaasa qeerroo nyaachisa. Magaalaan Burraayyuu guutumaan guututti ilma namaatiin qabamte hatta hanga hoteelli waan nyaataa gurguru dhabe takkatti ummanni oromoo kanaannawa Sandaaffaa jiru kanaannawa Burraayyuu jiru kanaannawa Akaakii Qaallittii jiru Lagxaafoo Lagadaadhii jiru kun hundinuu ummanni yoo Burraayyuutti heddummaate Burraayyuu irraa ummata as fottoysee naannawa Oromiyaatti dhiyaattu kana akkasuma jiddugala magaalaa Boolee keessa haa taatu Piyaasaa haa taatu qaxanaalee Finfinnee keessa jirtu tana hunda keessa haa taatu ummanni oromoo ka bakka qabu ka akka qabu mana qaban obboleeyyan keenyaaf gadhiisanii akka ummanni oromoo guyyaa boruu kana hafuura itti baafatan godhuu danda'u qabdu. Abbootiin qabeenya yoo dandeenye qeerroo bakka bultu dhabde hoteela qabnee fi akka hoteela keessa bulanii qaamaa qalbiin hirriba isaanii arkatanii ganama qalbii guutuun humna guutuu waan nyaatanii gabbahan qeerroon beelallee irran kaayyanne dhugaatiillee irran kaayyanne qaaxiraallee irran kaayyanne hanga biiti sawwala boomtutti ummata hafuura baafachuu hin feene waan taateef jecha garuu akka sabaatitti wal bira haa dhaabbannu. Abbootiin oromoo tan Finfinnee keessaa mana qabu yaa abbaa kiyya ka Finfinnee keessaa fooqii qabu yaa adeeroo Finfinnee keessaa viillaa qabu osoo miillilleen dhoqqee tahe qeerroon oromoo mana kee bareedaa san ol seenanii dhoqqeensii haa eeybisanii takkaa manni keetuu oromoo urgaaween beeku takkaa hoteelli kee oromoo urgaaween beeku qeerroon irraa mana kee bani qeerroon hafuura itti haa baafattu. Yaa atileetota keenya ka Finfinnee keessatti fooqiilee adda addaa hoteela adda addaa bantanii jirtan akkuma arra Qananiisaan keenya sabatti deebi'ee maallaqallee arjoome hoteela isaatillee nama qubsiisuuf arjoometti isin hundi xiqqaa guddaan abbootiin qabeenya magaalaa Finfinnee keessa jirtu akkasitti ummata oromoo kana qubsiisuu qabdii jechuudha. Guyyaan boruu guyyaa laafaa miti. Bara 90 takka kana ani dhalanne gaafa san wallaahi ani immoo bilisummaa guyyuma boruutiin arkuu deema. Bara 90 takka gaafa oromoon dargii kuffistee Tigreen irraa aante san gaafa san irra hedduun keenyan dhalan eega abaawoon deemte booda dhalan eega abaawoon biyya raa baqatte booda dhufnee jechuudha. Dubbiillee guddannu akkasii jechuudha. Isiniif galti nuti amma wanni nuti arkuu barbaannu Finfinneen tun dhugumatti teenyaa Finfinnee takka keessa galleen beeku akka kiyyaa bara waa xiqqoo keessa jiraate malee irra hedduun nama oromoo miiliyoona 50 keessa miiliyoonni 25 Finfinneen bakka mi'uu kan beeknee jira. Haa dhufanii haa arkanii bakka adawwiin irratti olaantummaa isaanii nurratti agarsiiste bakka ikoonomiin teenya itti nurratti kuffisan bakka biyya teenya tan abbaan lafa san qabu irraa buqqahee zabanyaa isaanii irra ta'e qalaloonni oromoo ka amma lafaa dhufaa jiru sababuma ummata keenya abaa'oo arra biyyatti galu jirtu tanaan haa arkanii rabbi sodaadha agarsiisa rabbi sodaadha. Ijoolleen alhamdulillah anilleen magaalaa Finfinnee keessa jiraadheetiin jira uumaa dharraa baheetiin jira magaalaa Finfinnee keessa jiraachuu ummata keenya ka Finfinnee dhageetii malee takkaa ijaan arkeen beeynee jira. Rakkoo ummata Finfinneetirra ga'e rakkoo oromoota tuulamaatirra ga'e olaantummaa akka sabaatitti magaalaa Finfinnee keessatti qabaachuu dhabnu wal dhageetii dhabuun tokkummaa dhabuun wal jala deemuu dhabuun dursaa dhabuun walii gajjachuu dhabuun wal kabajuu dhabuun olaantummaan nurratti fudhatamtee Finfinneen tun hanga nurraa fuudhamtee nuti sirnallee keessatti arkachuu dhabnu hattaa gizee namni keenya akka bulchaatitti itti ramadamu wanni naftanyaan lafa dhiitaa turteef nuutu isaaniif bakka kanne.
wanni ammallee dhaaboota keenya ka siyaasaa biyya keessa biyya alaatii dhufu jiran gizee itti simanna jenne oromoon itti xiqqaachuu jirtuuf nuutu ummata nun taane hunda karaa kanneef finfinneen teenya adisaabaan teenya Akaakiin teenya Qaallittiin teenya Burraayyuun teenya Sabbataan teenya Sandaaffaan teenya Lagaxaafoo Lagadaadhii teenya hundi teenya jechuudha akkasimi tanaaf finfinneen ما شاء الله يا هذا خلنا شجرة نبني جزاكم الله خيرا أنا أما جمّتشو خيس وانين جو والله له أما سلا نبني توكو كوني آرامي وان ديو تنا أمم جرتوتي جمّتشو كمنا تيكي خيس ننقوفي وان ديو تنا نبني لما سديلين هادو سلتو بروت شنن دبريخنا خيسة أورمون يوتي كاتي لبو خمشان يقول تلقاومتو irratti dhumteeti jijjiiramni amma safaarii dur khara itti biyyaseentuun dhabde hunda biyyatti galchaa jirtu oromoon lubbuu itti dhabdeeti jijjiiramni amma dhufe kun lafee ilmaan oromootiin dhiiga ilmaan oromootiin dhiiga qeerroo oromootiin dhiiga haawwan oromootiin dhiiga qarree oromootiin dhiiga qabsaa'ota oromootiin dhiiga bilisa baastoota oromootiin dhiiga cifraa oromootiin dhiiga falmattoota oromootiin jijjiiramni amma abbaan fadhee بانديرا قبرون فتا إرتنو تولك كبوخون هندي كان يتميرجع أركته بانديرا قبرون فتا يتولك كبوخون لفي أمة أورومو تن حررجة ترومته تبالة ترومته تجمد رومته تولق رومته تشاور رومته تيلو أبا بورات رومته تبوران رومته تأرس رومته تأدام رومته تفنفن رومته تبكه هند رومته يجو لفي أمة أورومو نما مليون شنتم إرتي qabsaawaa turanii jechuudha lafeetanaani jijjiiramni amma barbaadamu dhufe jijjiirama amma barbaadamu kana jalatti nuti silaa jijjiiramni kun agoobara nu tahee jala teenye hafuura baafachuu qabna jijjiiramni amma dhufe kun osoo agoobara nun tahin osoo gaaddisa nun tahin safaarii minilikiif gaaddisa taa'ee gaaddisa nuti finnee jalatti ahaara galfachuu finne kana jalatti naftanyaan mataa qabatee nuti gaaddisa kana jalaa nu baasuu feetii jechuudha tanaaf obboleeyyan kiyya guyyaan kuni guyyaa safaadhaati miti guyyaa xiqqeeti guyyaa walabummaati guyyaa bilisummaati guyyaa addaati jechuudha oromoon tana beekuu qabdi hangana achi wanti walitti himan hin jirtu angammachuu keessa dubbii tartiibaanu dubbachuu wallaale rabbi guyyuma boruu nun ajjeesin nagayaan nu bulchee waan guyyaa boruu taahaa nu haa agarsiisu akkasitti tiikiin qeeroon kun amma jala bultitti masqala dabaabaay wali qabamu jirti bakki san yoo xiqqaattee nama miiliyoona 2 fuuti isteediyemaa fi naannawaa hundaan bakka hundatti faajjiin teenya haa dhaabbattu namni keenya haa gargaaramtu walloos akkasumatti dhiiga ummanni oromoo walloo dhiiga ummanni oromoo raayyaa dhiiga ummanni oromoo bakka hundaa irratti wareegamuu tureni jijjiiramni waan dhufe ta'eef jecha obboleeyyan kiyya osoo if boodan deebine osoo if hin tuffanne osoo if boodan deebine osoo walin dheeysine osoo walin tuffanne wal qabanne harka tokko taane hara tokko tarkaanfachaa dhiibbaa ummanni naftanyaa bara 150 nurra godaa ture ta'ammallee olaantummaa isaanii irratti agarsiifachuu fadhantana jala guyyaa boru qiiqiidhaan olaantummaadhaan kabajaan tokkummaan wal dhagayuun wal jala deemuun wali ajajamuun haabaanuun ergaa ummanni oromoo guutuun guyyaa arraa dhagayuu qabanii jechuudha tanaaf obboleeyyan kiyya baga gammaddan baga rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa kanaan nugee abbootii teenya ta guyyaa kana arkuuf wareegamaa turte ta guyyaa kana osoon arkin wareegamte hunda rabbiin lubbuu isaanii jannataan haa qananiisu abbootii teenya ta laa ilaaha illallah jechaa akkasuma baandiraa tana qabachaa ummata oromoo gabrummaa irraa baasna jechaa ummata oromoo gara bilisummaatti ceesisna jechaa alaabaa tana qabatanii wareegamaa turan faajjii bilisummaa oromoo tana qabatanii wareegamaa turan osoo bilisummaa tana an arkin warreen wareegaman osoo bilisummaa tanaaf yaadaa jiranii warreen karatti hafan lubbuun isaanii jannataan akka qananiitu namuu du'aa godhuufi hin irraanfatina akkasuma qeerroo fi qarree teenya tambaroota shanan kana bilisummaa guyyaa arraa nuti ittiin dhiichisnu tana fiduuf lubbuu isaanii qullaa gabbaasanii karaarratti hambisaa turan rabbiin galata isaanii guyyaa qiyaamaa haa galchuufi jecha obboleeyyan keenya oromoon bahaa dhihaa kaabaa kibbaan jirtu
xiyyeeffannoon teessan guyyaa boruu magaalaa Finfinnee magaalaa Dirree Dhawaatii miti magaalaa Hararii miti guyyaan boruu magaalaa Baaleetii miti Roobee miti magaalaa Jimmaatii miti xiyyeeffannoon teessan guddoon magaalaa Finfinnee haa taatu. Ataa wali qabadhaa guyyaan boruu guyyaa addaati guyyaa kana akka laaftutti hin dabarsine guyyaa kana akka laaftutti hin dabarsine guyyaa kana olaantummaan Oromoon magaalaa Finfinnee irratti qabdu faayidaan addaa magaalaa Finfinnee Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa harkachuu qabdi jaan Finfinneen faayidaa addaa boruunirraa akka harkachuu qabdu guyyaa ragaa itti baanu guyyaa boruutii miti. Oromoon faayidaa addaa Finfinnee irraa barbaaddu Finfinneetu faayidaa addaa Oromiyaa irraa barbaada malee Finfinneen Oromiyaa irraa baatee jiraachuu hin dandeessu. Finfinneen Oromiyaa irraa baatee jiraachuu hin dandeessu. Oromoon Finfinnee gadhiisee jiraachuu hin dandeessu. Oromoo fi Finfinnee adda baasnee ilaaluu hin dandeenyu. Lafa teenya lafa wareegamaati lafa xiiqiiti lafa tokkummaa walabummaa bilisummaati lafa abbootiin teenya ija itti nurraa banani. Kanaaf obboleeyyan kiyya Oromoo fi Finfinnee Oromiyaa fi Finfinnee adda baasnee hin laallu. Finfinneen biyya teenya Finfinneen dhiiga keenya Finfinneen lafee teenya Finfinneen lubbuu teenya Finfinneen ija teenya. Kanaaf akkasitti adawwiin beekuu qabdi jechuudha. Maalummaa Finfinneen Oromiyaa keessaa qabdu maalummaa Finfinneen qalbii uummata Oromoo keessaa qabdu maalummaa faajiin uummata Oromoo tan sabni irra xiqqeessuu yaadutun qalbii uummata Oromoo keessaa qabdu maalummaa Oromiyaan uummata Oromoo keessaa qabdu maalummaa Oromummaan qalbii qeerroo Oromoo qalbii hawwan Oromoo qalbii abbootii Oromoo keessaa qabdu guyyaan itti ifa bahu guyyaa boruuti guyyaa itti baaqaa fi callaan adda bahu abbaan fedhe halaa galu abbaan fedhe samii gadaabu abbaan fedhe dachii ol haa burqu guyyaan boruu guyyaa addaati guyyaa xiiqiiti guyyaa walabummaati guyyaa bilisummaati guyyaa wal bira dhaabbatanii guyyaa waliin gammadan guyyaa itti wal jajjabeessan guyyaa hamilee itti walii kannan guyyaa tokkummaa itti labsan guyyaa waadaati guyyaa irbuu itti walii seenani guyyaa itti adawwii mataa qaqqabachiisanii guyyaa Finfinneen lafa Oromiyaa handhuura qaama keenya Finfinnee murree kannuun akka akkanatti nama foon ifirraa mogolee kannuutii jennee itti adawwitti himnu itti nafxanyatti himnu jechuun Finfinnee kannuu jechuun akkanatti foon kana mogoltee osoo if dhageessu osoo maadanzajaa lilmee siin dirin akkanatti fuutee nama si jibbuusaanuu nama si ajjeesu deemuuf kannuu jechuun Finfinneen yoomillee nurraa akkanatti muramtee adda bahuu hin dandeessu. Walumaan dhumna malee gizee akkana as qalan wayi foon kana fuutee kophaa namaa kannuu dandeessaa Finfinnee tuquu jechuun akkana nu godhuu jechuudha akkana magaalaa Finfinnee tuquu jechuun uummata Oromoo faajjii Oromoo tan amma safaariin Minilik aftanyaan tuffachuu jiru tuquu jechuun uummata Oromoo laal asirra dhaabbachuu jechuudha uummata Oromoo asirra dhaabbachuu jechuudha. Faajjiin Oromoo waan laaftutti dhuftee miti. Faajjii Oromoo abboota keenya itti wareegame. Faajjii Oromoo qabsaa'ota keenya itti wareegame. Faajjii Oromoo ka isiin beeyne hundaatu itti mana hidhaa keessatti kholaafamee miila isaa itti dhabuu ture osoo takkaa ijaanuun arkin Oromummaa fi faajjii Oromoo takkaa adawwiin adda baasteen beeytu nutilleen adda baasnee ilaaluu hin qabnu. Nuu miti nafxanyaan nu gabroomsaa turte. Isini galtee nafxanyaan nu gabroomsaa turte ummanni gannuu qabaa ture ummanni wayyaaneen nu qaqqabaa turte ummanni Oromootii fi faajjiin ummata Oromoo Finfinnee fi faajjiin ummata Oromootii fi Oromiyaan akka sakandii takkaaf adda bahuun beekne waan beekaniif xiqqaa Oromoo hunda sababa faajjiitiin mana hidhaa keessatti kolaasaa turan kahumaa takkan beekne katakkaa alaabaa san kalarasiituu arkeen beekne kayoo waa hillee Irraahim jetteen Irraahimuun beekne sababa inni itti kolaafamaa ture sababa Oromoon ija itti dhabaa turte sababan shamarran keenya mana hidhaa keessa itti seenanii gudeedamaa ilmaan abbaan isaanii hin beekamne nafxanyaa fi wayyaanee hundaaf itti dhalaa turan sababa faajjii tanaati sababa Finfinneeti sababa lafa teenya irraa godaanuuti sababa lafa teenya itti gadhiisuuti jechuu yoomillee Oromiyaa fi Finfinneen adda bahanii ilaalamuu hin danda'an yoomillee faajjiin abaa'oon qabattee biyya seentu tana ummata Oromootiin adda baatee ilaalamuu hin dandeessu. Faajjiin amma Oromoon irratti wareegamu jirtu tun faajjii abaa'oo qofaa osoo hin tahin faajjii Oromoota miiliyeena 50 akka taate gurra si calawu yaa Oromoo beekaa rafu jirtu yoo shanee jibbitee sababa shaneetiif faajjii tana kajibbitu taate faajjiin tun faajjii shanee osoo hin taane faajjii kaafaa osoo hin taane faajjii OPD osoo hin taane faajjii ummata Oromoo miiliyeena 50 ta'uun
قرة سيجالو أكسيتي بيخي وبليان كينيا قويا بروخنا ربي نغاني تنو هاجيسو أيونين هاساوي واحد دو خيسان سينا kanaafuu bakka jirtanitti isinitti haa tolu abbootiin qabeenya finfinne waaniin isinitti dhaamesan gurra isin calaw qeerroon teenya wal bira dhaabbaddaa wal deeggara nama waan qabne nyaachisaa nama bakka rafu hin qabne raffisaa oromoon mana keessan qaama keessan qabeenya keessan kiisha keessan ilmaan oromoo ka finfinnee seenu jiru tanaaf banaa lafatee san banaa barandaa keessanii lallee ol seenanii haa rafanii akkasitti finfinneen teenya ta'uu haa mirkaneeffannuun isiniin jaa warri hanga ammaana dhageeffachaa turtan galatoomaa wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi وبركاته